للطريق مشاعل الأنوار، هم للنسيم عبيره الفوار، قادة رفعوا التميز راية. التوبة إلى الله عز وجل توبة صادقة، التوبة الصادقة. عنوان متى دري غرسك إياك التوبة الصادقة. توبة أكم التوبة غير ربي أكم الديبنا أكم قل ليسنا وان غرتي بل ليسنا وقاكنا قوتو وان دلينرا تقربان جنة تإجانغوني تاركان دليني تيادان الجنة كان مرة أكم قل ليسنا رمضان سمنا وان جنو سيادة. لأنه قلبي غفلة قبض يو اتلفته تخرج عنه بدون أن تستفيد من رمضان. قلبين أصون دمكين أصون رفتين أصون فيادتي رمضان نسيني أصون نقوم قبل رمضان نجلا ترى أما اللي كان أبجدش. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبة نصوحا. إن يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبة نصوحا، توبة صادقة وتوبة كاذبة. المعصية سبب لكل بلاء وشقاء. فما الذي أخرج أبوين الكريمين من الجنة من دار اللذة والنعيم والسرور؟ فما الذي أخرج إبليس وطرده من رحمة الله؟ فما الذي دمر قوم فرعون؟ فما الذي دمر قوم لوط؟ فما الذي دمر قوم ثمود؟ فما الذي دمر وخسف بقارون؟ المعصية. التوبة الصادقة. مالي واني أبا كين آدمين غند بريدو سنيباسه معصية شبو نمني هجت. مالي إبليس واني رحمة قد ربي إرى دربي الاتباسه معصية. واني قرتي أمو قومي صالح قومي عاد قومي ثمود وقردا كني ور أسين درة القرآن لنوهم كان ربي لفرها. فمنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا ومنهم من أخذته الصيحة. قريب بين اتكاسي ربي، قريب شان اتئرقي ربي، قريب قرتي لفتي التاني، قريب ملائكان اتئيه لفرها أرقي. سبب نساء معصية. معصيان تنون لينو تريد كنام وان قبل عبود لين ربي تديبو قبل أصو رمضان نسينين جتشافي توبة أندرا أنسيني جتشاكتي واني نقولوا قبل خضرا توبة. لماذا؟ لأن نبي الله، لأن رسولك وحبيك قال: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. كل بني آدم، كل بني آدم، إلمان آدم كل ونلا فرج ركون ور معصية لبوج رسول عليه الصلاة والسلام إلا المعصوم من عصمه الله عز وجل. نما ربي ستيسه يو أنبيوت تاتمالي كل بني آدم معصية هجتجي نمني أما سيانو جد جدي أف أمانو هنجر دوبا. إذن لو لم تذنبوا وتستغفروا لذهب الله بكم ولجاء بقوم آخرين يذنبون ويستغفرون. رسول صلى الله عليه وسلم أصو إسم مؤمنتون إيغسي بديد لدني ربي ديبو باتني توبة باتني ربي إسم لفرات أرقه والرئيسة إبليسة وجدي ربي تديبو في دي إسلا يو إسم معنى دبي كان نمني مع سيارة قل لانتو أما واني بدو مع سياسة نرد إسرارتو أتشو مجراجو وقرا وقت جئرا جئت غن غيرا غيت لا ججيرمي تكا كنجر. إذن فهيا معا نركب قطار التائبين والمستغفرين. ما رئي كانت هذه بابورا يوكين ترينا ورا توبة إرى تحبانو ترينا ورا توبة هيا بنو أكا لننضم إلى قافلة الآئدين والعائدات. Akka warra gartee gara Rabbii deebi'utti dhaqqabnutti. Tawbatan saadiqa, tawbaa dhugaa tasobaatan ta'in haa tawbannu. أذكر لكم قصة في هذا الموضوع. كان هناك رجل اسمه منصور بن عمار. منصور بن عمار كان له صديق مسرف على نفسه. Namni tokko Mansuur nama jedhan tokkotu hiriyaa tokko qaba jedhe, hiriyaa badii dalaguun beekame, ka lubbuu isaa agartee ammootuu macasiyaan guute, ka wanni inni dalagu gabaan isaa kulliin tasharrii taate. Duuba inni kuni dhibame, hiriyaa isaati hin dhibame. Gaaf tokko ita dhukkubsate dhabee jennaan, guyyaa hedduu arguu dhabee jennaan, ka'ee gaafii deeme gara mana isaatitti. Wayita inni dhaqu mucayyoo isaa takka waamee itti gabbaaqamu jatti, abbaa an ebelu as jira, Mansuur ibn Ammaar nama jedhantu as jira, abbaa keetiin hiriyyaa, eessa jira abbaan kee jennaan, dhukkubsatee mana ciisaa jetteen. Wayita isiin dhukkubsattee mana ciisa inni jedheen mana jalaa bani jedheenii itti miti hayya jedhee, wayita inni seenu, faqiila lahu kayfa ya akhi, akkam jirta wayita inni jedhuun, wayita inni achi ilaalu, iswadda wajhuhu, fuulli isaa gurraachate, hidhiin isaa kun fufurdatte, bakka dur inni beeku hin jiru namichi. فقيل له فقال له يا أخي أكثر من قول لا إله إلا الله، jecha لا إله إلا الله jedhu kana heddummeessimee waan kana jajjabeessi jedhi jennaan, ittuma deddeebi'ee wayita inni dubbii tana jedhuun jalaa dide namichi kun ka duraan inni beeku kun. فقال له, maaliif dubbii tana jedhuu dadhabde jennaan, فقال قد حيل بيني وبينها، edduu tiyyaaf edduu لا إله إلا الله jechutu daarraggi godhame, addaan cinne jedheen. لماذا؟ Dubbii nama sodaachisu. لماذا؟ أين الصلاة والصيام والتهجد والقيام؟ Mee soomni kee garam sirraa tare? Salaanni kee akkam taate? Sadaqaan tee garam sirraa badde? Wayta inni jedhuun dubbii deebisuu dadhabe. كما قال الله عز وجل في كتابه وحيل بينهم وبين ما يشتهون، وحيل بينهم وبين ما يشتهون. Edduu keetiif edduu waan ati feetuu Rabbi addaan kuta yoo barbaade. Jiruu duniyaa barbaannaa yoo fedhe Rabbi du'aan nu kuta. Fayyaa barbaannaa yoo fedhe Rabbi dhibeen nu kuta. Duniyaa duroomuu barbaannaa yoo Rabbi fedhe hiyyummaan si kuta. Waan hedduu ta'uu, mootummaaf haa ta'uu barbaada, yoo Rabbi fedhe agartee waan biraa sitti ergee Rabbi addaan si kuta. وحيل بينهم وبين ما يشتهون، وحيل بينهم وبين ما يشتهون، كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. Akkasitti Rabbi addaan kute. قد حيل بيني وبينها، أنا في لا إله إلا الله addaan cinne je'een. ولماذا وكيف هذا؟ Salaanni kee meeti? Soomni kee meeti? Hajjiin kee meeti? Wayta inni jedhee gaafatu, فقال, maal jedhe duuba agartee, أني فعلتها لغير الله. Ani yoo salaatuu Rabbiif hin salaanne, ani yoo soomuu Rabbiif hin soomne, وإن خلوت, yoo adda bahee bakka addaa seene, أرخيت الستور وشربت الخمور وبارزت الله عز وجل. Wayta achi bahee jedhu haraqeeti ya fudhadheeti, satrii Rabbii diigeeti, eegasii Rabbii mubaarazaa bahee eegattee walitti baane. Rabbiin ani maasiyaa hojjedha, Rabbi achii na laala. Gaaf tokko dhukkubsadhee jedhe namni kun, dhukkubsadhee, dhukkuba jabaa dhukkubsadhee, warra kiyyaan kanatti ganna baasaa, bakka agartee wasaxa manaa kana ganna baasaa, bakka walakkaa manaa kana na ciibsaa jedheeni, mucattii tiyya waame jedhe, mee Qur'aana naa fidaa jedhee waame. توبة صادقة, توبة dhugaa toobachuun fi takijibaa toobachuu addaan akka itti jirtu laalaa duuba. Wayta Qur'aana naa fidde mucattiin, فقلت اللهم بحق كلامك وبمصحفك، يا ربي قرآنك حق قرآنك دي كان سكده نرى فودي يا ربي، إلا شفيتني ورفعت عني، na fayyisi يا ربي جي دعائي كدت. فشفاني الله عز وجل، ربنا الرافود إن فيس جي. فلما شفيت fayyee jennaan عدت إلى ما كنت عليه. Bakkuma duriitti deebi'e jee, gabaa keessa durii sanitti deebi'e jee gartee arkhaytu sutuur wa sharabtu al-khumuur wa baarastu Allah bil-macaasi. Haraqee tiyya dhuguttii fi macsiyaa duraan baradhe hojjechuutti deebi'e jee gartee wayita fayyee jedhe. Takka akkasuma osoo an jiru ammallee dhukkubsadhe jee. Dhukkubsadhe jee gartee ammallee. Wayita dhukkubsadhee akka malee ta'e har'allee mucattiin ganna baasaa akkasii je'eeni Qur'aana fudhadhee tawassula seenee jee yaa Rabbi. Allahumma yaa Rabbi bihaqqi kalaamika. Kalaama keetiin si kadhe narraa fuudhi je'ee du'aayii kana kadhadhe jee. Rabbi narraa fuudhe jee lammaffaallee. Fayyinaan ittuma deebi'e jee. Bakkuma jiru sanitti deebi'e jee. Sadaffaa wayita agartee dhukkubsadhee almarada alladii anta taraanii dhibee amma ati agartu kana dhukkubsadhee Qur'aana naa fidaa jedhee Qur'aana ija keessaa wayita gadi ilaale falam tabayyan lii harfun waahidun min alqur'aan harfima tokko Qur'aana irraa dubbisuu dadhabe jedhe. Fasami'tu haatifan min assamaa yomatan akka waan namni natti lallabee telefoonni wayii nadhahamee natti fakkaate innaka tatuubu ila Allaahi hiina maritta atiin kun gara Rabbii deebita wayta rakkatte wayta dhukkubsatte wayta beelofte wayta cinqamte wa utta ilaa maa kunta alayhi idaa bari'ta yoo agartee garuma jirtu sanit deebita wayta fayyite jecha gurra kiyya akkana himan dhagahee وحيل بينهم وبين ما يشتهون ادوك يا ادو لا اله الا الله كان نراج فهمتي لا اله الا الله اتنا انجت انجنون دندؤ وجد انجي اغرتي صاحب عيسى كان اغرتي اين الصلاه؟ اين الصلاه الحقيقه؟ اين الصيام الحقيقي؟ اين الزكاه؟ اين الايمان؟ يا جماعه يا امتك اكما جردوب اغرتي إذا كانت المساجد خالية ويتمسجد أغرتي صلاة جماعة راقل لا تات أصو نمني فياق أصو نمني نجاهن ديب أصو مكينة يابتو قب صلاة سبي نمني صلاة أقم أصو نمني رفو غندت. أين هذه التوبة؟ أين توبتك الصادقة مع الله عز وجل؟ ميتي توبة نقعة نمنيهم نقبة وري دري صحابان دري ججبني دري سلفني دري ويتدو كبستي يو أزال الأجين هركزا كنا جيسا جيدي هركفتي غير مسجد الفجر أرأنتنا حواسني نكيس جركون حواسني ودا إسنغر تنكون نمني ربي إسالاف في سمالي صلاة سبي إيس نمني من الصلاة كوني توبة ربي كان نكبل جرتان. هل أنت مستعد لأن تصلي في المسجد وتتوب إلى الله عز وجل توبة صادقة؟ نمني الله كان قال كانوا إسابين كربي إسابين كفياقب كإيجان أرض كمكينة قب يؤفر ما من رفو يو صلاة أسي مزيد كلها تو. أين توبتك الصادقة؟ أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله جبتون كي نكون ما نودنا جميع إيه ستر كتاب. إذن نتيجة نجرتك يو كالكوليت قوني ولله له أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله 3 مرات equal what? 0 maybe. مال الجنات هندلا نجيك معنى دبيك أنا أن تتوب إلى الله توبة صادقة. نمني عذر ما نمني أبو مالي من اكتماع شباب هم نقب مكينا يابتك أبا وأمرك أب هجيسني ننجيرو يو إسلا هجي جراتي وان هجي ورا هجي جرو دبتش تنجيرو بلا أني ورا هجي يورو سنغند هجي جرو إرنا دبتش ورا ما نجيرو تي دبتش جرا كأفر رب كسلان توبة ما تنتميتي توبة النصوحة رب جل سبحانه إيمان لمين؟ أين الإيمان؟ الإيمان انظر ويتاجر تيو إيمان لدقان جراتين في مرحلة الأخيرة ومرحلة الخطيرة دبي دماتت استيشنا دماتت دبين تنبال إنما إفباته وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب تلفت بليد. طيب دوبا كأبرا قبه جريم ما ياس أنا منكن أكمي أكنت أبرا ويتقبه فلما بلغت إلى بابي ويتام بلبلكية غيو فقيل لي إنه قد فارق الحياة بدون لا إله إلا الله إن دنيا الرادمي أصو لا إله إلا الله جتشون دند إن دنيا الرادمي أين ترغني. أين هي توبة الصادقة؟ إذن الصلاة الصيام الزكاة الحج كنين جفتي كانوا دلين كن رقأت يو توبة حقيقة رقأن قباتين إيمان رقأ كجنو كان قباتين. Iktishafa nu taati gara dhumaa kana wayit achi deemne itti saalfanna obboleeyyan. Rabbi nu saalfachiisin insha Allahu ta'ala. Isaa lammataa gorsa lammataa asirra dabalee isinirraa dhaaba tawbaa saadiqaa. Ramadaanni dhufaa jira maal godhuu qabna akkamitti tawbanna waan jedhu. فجاء رجل إلى إبراهيم بن أدهم من كبار العلماء الذي قال فيهم أهل العلم أهل العدل أهل التعديل والجرح والتعديل warri agartee nama kanaan ulamaa kanaan nama dhugaa adlii ka akka ibnu muciin fa'a agartee Yaxyaa ibnu Muciin fa'a nama adlii jedhanii irraa dubbatan agartee hadiisa keessatti warri muhaddistootaa ni beeka. Nama akkasii Ibraahim ibn Adham kun gaafa tokko nam tokko itti dhufee faqaala lahu yaa Ibraahim yaa shaykhana inni musrifun alaa nafsi aniin kun lubbuu tiyatan akka malee miidheera homaa iimaana kana dadhabe waan godhabe an uri walakin uriidu an atuuba ila Allahi azza wajal rabbitti deebi'uu fedha maaluma naa himtame mee dawaa naa himi jeen itti dhufe aboo yaa sheeka imaa rabbi mee du'aa nuu godha akkuma namni keenya jedhu gize gariiba mee rabbi nuu halaafisu salaata maal mee rabbi nutti halaafisu insha Allah hin dhufna yoo rabbi nutti akkana jaa bira gadde shayxaana cabsuu hin danda'u yoo rabbi nuu laafise akkamin rabbi laafisa yoo ati hin dalagin yoo ati hin jabaatin dubbiin agartee hoodhu as kenniidha malee firiin hin jiru. Akkuma Ameerikaati. Ameerikaa keessatti wanni firii namni argatu hin jiru waa dalaguu qabda waa argachuu. Jannata rabbi argachuuf ifaajuu qabna jara keenya. Sooma bareedduu san soomuuf agartee tawbaa bareedduu godhuu nu barbaachisa. Ajrii achi keessa jiru argachuuf tawbaa nu barbaachisa. Maarree waa sii hima waa shan sii himaa narraa qabadhu jee waa shan yoo waa shan dandeettee hojjatte ati in tawbatta rabbitti jee. Turiidu an ta'si Allah azza wa jalla. Rabbiin diduu feetaami. Asi jechuun kun amrii rabbii diduu feeta. Amrii rabbii diduu yoo jennu kun namni waan gugurdaa fa'a keessatti ilaala bara. Gugurdaa akka hannaa, akka haraqee dhuguu, akka maal jechuu, akka zinaa godhuu, waan gugurdaa kanneen itti achi hin dabarsina. Salaata koottaa jama'aa salaataa jechuun amri moo amrii miti. Diddee mana yoo salaatte amrii rabbii diddee moo hin diddu. That's it. Simple. It's simple. It's not agartee waan ati guddatti ilaalin achi hin dabarsina. Isheen maaluma salaataa kana nutti qaaqa guyyaa mara nu manattuu salaataa jirra waan salaata dhiifne hima salaataa jirra naan hin jedhinaa duuba gartee ani wallahi alazim I'm delivering the message all to you. Ani wanni an godhaa ergama rabbii sin dabarsu jira malee diddee fudhattee hoo miizaanni keenna guyyaa qiyaamaati nu mara. Allahu akbaru kabiira. Ani wallahi alazim yoo masiida kana keessatti gisee as tateen yoo namni as keessa hin jirre ilmiin as keessa hin jirre yoo argitee dargaggeessi as keessa hin jirre yoo namni keenya waay wallahi alazim asuma taa'uun gisee garii nama jibbisiisa. Gisee ammoo hawaasni nama jalatti dacha'ee ulamaa ofii jalatti dacha'ee as taa'ee waan gorsa dhageeffatu da'waa dhageeffatu masiinni salaata jama'aatiin guutamu nama jaalachiisa. Walaakin gisee kana hamileen nama caba. Duuba Ibraahim ibn Adamitti deebi'a wayta inni itti dhufee maarree rabbi diduu feeta wayta rabbiin diduu feete ibحث dura jalqaba wanni ati godhuu qabdu laa ta'kul min rizqi Illaahi azza wa jalla rizqii rabbii hin nyaatin waan rabbi sii kenne kana diduu eddaami rabbi gabbaatee dalagattee galaartaami fayyaa qabdaami waan marti si biratti izi makiinaa qabda maasha Allah irra baatee bismillaahi subhaana alladhii sakhkhara lanaa haadha wamaa kunnaa lahu muqriniin hin nyaatin rizqii ma rabbii sitti hin dhiyaatin jeenee ga rabbiin diduu edde waan faqaala lahu وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها رب الجنة كم إيسا جينا قرتي واني لفر ديمو قل رب رزقي قبضنا الجنة رب القرآن دبته أكم رزقي ربي نياننا ما رزقي ربي نياتا كم ديدره نمني تو قرتي ويتمنى وانا ما قرتي ويتا أولو يو نمني سوانا قل أكم ديدا تران قبو تك لما تهو مال قلو قبجئين لما تهو تقولو قبض يو ربي ديدو فيته ابحث في مكان لا يراك الله لا يراك أحد فيه. بكا نمني سن أجر بكا أجرتي نم توكو سن أجر سوق أدودي أكيد ما أسيا وجد يو ما أسيا وجد شوفيت. أبو مالي ألا إن الأرض كلها لله بكين مرتي تربي تجارة بكين تلوكتني بهنجرتو أكملتين دوب أجرتي لوكتشو دند أجئين كل اللي نمباس وقتنا هي مالت كنا اللي جلابون دند ربي جلاجين. غافة توكو namichi araabaa tokko warra baadiyaati dubartii takka karaa deemtu argeeti niyyaa itti bade waan badduu itti dalaguu fi Hammeenna itti yaade. Osoma inni isiin agartee murabbiya wa mucallima wa taqiyya lillahi azza wa jalla, Rabbi sodaatti waa barsiisuu barbaadde nama kana. Abboo, waan gootu mee osoo waan yaaddu kanatti hin seenin, namni rafe moo rafnee nurraa laalii jettee. Namni achi fiigee ganda keessa fiigee kulli nama rafe, namni tokko tokko hin jiru, uummata akka kanaaf jettee hin irrifatin jedhee, namni argu hin jiru. Mee deemii hoxxee mara jala nama maraa laali jettee. Lakkuma takka qalbiin tantee kanaaf siin shukulii, nama takka namni rafee jira, amma we are happy, waan feene godhuu hin dandeenya jedheetuma itti dubbate. Amma takka osoma akkas jedhu namni marti rafe, illa alkawaakiba jedhe. Urjii samaa tana malee homaan hafne, urjiin samaa bichaan hin rafne, wanni lafa jiru kulli hin rafte, homaan hin argan jennaan. فقالت له أين مكوكبها، ka urjii tana ijaare hoo eessa jira jetteen. Urjiin silaa samaa rafne, mee warri urjii, Rabbiin urjii samaa ijaare hoo eessa jira? أين الله عز وجل، Rabbi hoo eessa jira jennaan namichi rifate akka malee. فهكذا مراقبة الله عز وجل. Namni gaafa tokko sheenii tokko ijoollee isaa ka barsiisu jarrabuu fedhe. Burtukaan itti kennee, deemaa nyaadhaa, bakka namni isin agarreetti nyaadhaa jedheen, nam tokko akka isin agarreetti, bakka wanni tokko isin agarreetti nyaadhaa jedheen ijoolleetti kennee. Kun asii fiigee galee doolaaba keessa seen. Doolaaba jechuun closet, waan amma cootetti guuran kana keessa seenee nyaate. Kun siree jala seenee nyaate. Kun mana gubbaa koree nyaate. Tokko ammoo asii achiin deemee bakka dhaabatu dhabee garas deemee, garas deemee, garas deemee qabatee asiin deebi'e. Sheeka, akka ati naan jette dubbiin naan taane. Maali? Bakka namni wanni tokko isin agarree jettanii. Rabbi bakka maratti nu argaa, bakkee Rabbi itti nu agarree hin jiru. Kanaaf nyaachuu didee burtukaana kan keenyarraa hodhu jedheen itti deebisee agarte. هذه هي مراقبة الله عز وجل. يا من يصلي في البيت، يا من يصلي صلاة الصبح في البيت، يا من يصلي صلاة العشاء في البيت وأنت حي وأنت مرزوق وأنت معافى، osoo nagaa qabdu, osoo fayyaa qabdu, osoo akka gaarii, osoo deemtu, osoo bashannantu. أين مراقبة الله عز وجل؟ Tawbaan teenya eessa jirti jedhamte? Namni fagoo iyyuu ka'ee dhufaa bara salaata. Kanaaf tawbaa teenya haa tolfannu. Lammaffaa eegasii bakka akkasii soqi jedheen. Sadaffaa hoo maali jennaan, sadaffaa wayta duuba qaxaroon du'aa sitti dhuftee si bira geettee jette, wayta qaxaroon du'aa si bira geette, yoo malaayikaan ruhii si buutu dhufte, فقل له أخر، nadhii xiqqoo na tursiisaa jedhiini, yeroo naa kennaa jedhiin, tawbadhaa jedhii gaafadhu jee. فقال إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Yoo maarree qaxaroon kan dhumu taate, nam tokko agartee Rabbi duubatti hin deebisu, duratti hin dursu. Sa'aatiin isaa dhumannaan ima deeman jenne, akkamitti duran na deebisan jeen, hin danda'amu kunillee. Afraffaa hoo maal goota jeen agartee, wanni ati gootu yoo guyyaa qiyaamaa malaayikaan dhuftee, malaayikaan jahannam si harkifte, gara ibiddaatti si fuudhuuf deemte, maasiyaa kanaan waliin duute, waliin hin deemini jeen, didi jeen. Eessaa danda'ama? Dubbiin diduun hin danda'amu. فقال الرجل أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر. Akkana ja'aatiin namichi kun dubbii tana agartee wayita dhufu ka zambiin guutame, ولكن gorsa ma'anaa qabu argatee jennaan, gorsa agartee qalbii jiisu argatee jennaan, تاب إلى الله توبة صادقة. Akka kanatti Rabbitti deebi'e jecha agartee. اللهم وفقنا توبة صادقة يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه غفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. هم للطريق مشاعل الأنوار، هم للنسيم عبيره الفوار، قادة رفعوا التميز راية، هم في العزيمة همة الأنصار.